Waaqeffataa ta'uun amantii Oromoo ta'uu isiniin barsiisaa jechuudha. Garaagarummaa amantii Oromootii fi amantii biraa. Hin jirtanii mire? Garaagarummaa amantii Oromootii fi amantii biraa. Amantiin Oromoodhaa garaagarummaan isiin qabdu waaqeffataa tahuun if tahuudha, waaqa tokko beektii jechuudha. Amantiin biraa hooree waaqni isii hedduudha jechuudha. Waaqni isii afurfaa tahaa jechuudha. Isii saniifuu odoo waa isii san jibbu'uuf yookaan isii arrabsuun tahin, himuma isiittuu Aab, Wald, Manfas Qudduusa. Heddummina gartaare. Ta akkasiitii miti jechuu amantiin ummata Oromoodha. Ta akkasiitii miti jechuu. Amantiin ummata Oromoo dhala namaa akkamitti ilaaltii jechuu. Amantiin ummata Oromoo dhala namaa. Addunyaa tana gubbaa nam shanii jira jedhe. Gurbaa tokko nama afur qaba jechuu, abbaa isaa takka, haadha isaa lama, obboleettii sadii, obboleessa afur, isaa wajji nam shan. Yakka abbaa fi ilmaa hoggaa jee ka abbaa ta'e fakkaatu. Abbatti ka ilma fakkaatu jechuudha. Yakka haadhaa fi ilma jennaan ta haadhatee fakkaatu. Haadhatti ka ilma fakkaatu jechuudha. Yakka obboleessaa fi obboleessa jennaan ka obboleessa kee fakkaatu. Waliigalaan jechuudha. Yakka obboleessaa fi obboleettii jennaan ta obboleettii kee fakkaatu. Obboleessitti hoo ka obboleessa fakkaatu jechuudha. Jaarsaa fi jaartii illee heera obboleessaa fi obboleettiitti ka wajjin jiraatan amantiin ummata Oromoo akkana geggeessitii jechuudha. Nama shanii himtii mitiire eenyu faan eenyu akka gurguru. Garaagarummaa amantii keenyaa fi gaa amantii biraa hoggaa jennu, nama bitanii namni gurguruun keessa jiru amantii biraa jiraa moo? Jira. Gooftaaf garbichi jira. Amantiin teenya addunyaarra nam shan jettee waan beektu. Waan beektu. Akka wadala harreetti magaalaa geessitee nama waan hin gurgurreef, isiin nama gurguraatu kurte san eessa akka bultu ili. Isiin nama bitaa turte sanoo eessa akka bultu. Jechi gaa dhala namaa namuma akka keetii sagantaatti baafatee akka bitamu akka gurguramu hundeesse, barreeffama san gubba jirti amantaa biraati. Bakki sun eessatti addaan qabamee, kitaabni sun eessatti addaan qabamee akka baramu, dachii tana gubba moo jalana dhiiroo? Eegaa sagantaan sun barreeffamtee jirti miire. Nama bitanii nama gurguruutu barreeffamee irra jiraa miire. Amantaa teenya sanirraa san waan balaaleeffattuuf, dilli namaa kun egaa waan kana eega hubate, kitaabni sun eessatti ol baheeti eessatti ol bahee baramaa jechuudha. Bakki hundi keenya gaarii jirra. Jirra la. Eh? Jirra. Saniifuu ummanni Oromoo dammaqe. Ammallee dammaqa. Xixiqqeette xixiqqaatte xixiqqaatte jechuuf. Mixiinuu lafarra numa yaatii miire. Akkuma mixii san taanee kakunne ammaan tana ol dachaanee gurguddannee hagana geggeenyaa miire. Amma eenyu nu dandaharee wili? Amantaan teenya amantaa addunyaa tanaaf furmaata fiddu tahuudhaatu mul'ataa jechuudha, dhala namaa waan beektu. Hin fakkaattu? Isumaa hiika. Eh? Amma barii sa'a 2 hayyee. Warra nama bitee gurguru san eegatti dhiite amma sa'a 3 ka. Mootummaa tana keessa lafaa kaatee mootummaan hayyama akka amantii biyyaatti waan nuu kenneef. Kenne. Amantii amata dheeraa kana turte sanii wajjiin har'a wal qixxaattee akkatti harka gubbaa kaayattee jirti jechuudha. Kanaaf galatoonfachuun hin barbaachisu ree? Namni karaa dheeraa deemu suutuma deemaa beek hin fiigu. Galatoomaa waan na dhaggeeffattanii. Koree barnootaa guddaa galateeffannaa. Bishaan kanatti bishaan. Baga bahaa bahaa dhihaa. Walitti qabamtanii yaadannoo rabbaa Oromoodha. Tajaajila lafee keenya duraan irraa kutamtee turte. Lafee abbaa ofii wallaaltee dhaloota abbaa wallaalee ture. Har'aan tana abbaa ofii baree habbannoota lafee alagaa faarsaa ture waan uummanni Oromoo biyyatti lakkifate. Horii uummanni Oromoodhaan biyyatti lakkifate abboonni keenya qaqqalee biyya gamaa fi gamanatti gurguraa ture. Qaama taskaaraa dhaabbataa, qaama jiidhaa dhaabbataa waan isin lakkisanii namni waan namaa mana namaatti gala waan inni xiqqaatu waa xiqqeenya isaa hin beektuu. Har'a mana keessanitti deebitanii yaadannoo warra Oromootiin dhufuu keessan gurguddadhaa isiniin ga'a. Warra beekee waan ofii beekee wal beekee waliin jiraate isin haa taasisu jecha. Ani maqaan kiyya Dagalee Abdiisaa Haalo'oo Harargee Lixaa Harargee Bahaatti dhaloonni kiyya bira achitti dhaladhe waan ta'eef Harargee Lixaatti haga ammaa jiraachaa waan ta'eef ammallee achuma waan hin jiru. Amma Oromiyaa akkasitti wal gahee waan hin jiru. Nama hunda akkatti ija keessa wallaalle akkatti natti tole hedduu ta'e. Saniifuu baga nagaan dhuftanii isin ja'a. Jalaa kaasee barnoota warra abbaa Oromoo xiqqaattee guddattee gurraa fi ijaa fi harkaa fi miilatti diramnee dirqama barbaachisu irratti wal qabnee akka mataa jennu isin jennee horaa bulaa jiraadha. Nagaan ooltanii baga nagaa wal geenyu. Koree amma dura of barsiisan kuni maqaa isaaniitii fi baga isiniin gaheedha malee qooda hojii isaanii isinii waan beeksisan hin se'u. Mormatu dhageenyu. Waa'ee hojiitti illee xiqqoo dubbatanii garuu itti gaafatamni isaanii gammachuu yoo takka takka waan nama dagachiisuu dandeessi. Geggeessaa koree barnootaa kan dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa yaa'ii waliigalaa yookaan hundeessitoonni dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaa filatamii jechuudha. Kanumaan inni itti gaafatamni isaanii isin beeksisuu barbaade. Ministeera barnoota addunyaa kanaatis ni jedhamu. Amma namtichi galgala dhufeeti halkan keessa dhufeeti gara halkanii irraa galgala irraa achi deemee egaa yeroon jirtu gara bariitiin waan hin dhiyaatiniif irra bari'aa murtee jeche gara halkanii gara barii dhiyaate gaa'e irra bari'aa murteeyya. Saniifuu akka ja'an deddeebisaadhaan dhagahee waan hin jiru irra dhufa amma itti dhufnee jettu amma dhufne maaliif wal geessan amantii warra waaqeffataatiin wal geessanii isin kun isin. Jaarsa beeka? Amantummaa fi balgeessanii? Akkuma walii galaatti waan ibaa keessaan qabdan gaa? Amantii qofa? Aboo warri waaqeffataa amantii keessan akkamitti yoom dhageessan? Waaqeffataan amantiidha qaba. Waaqeffataan amantii ni qabaa dhageessan gaa? Isinii himamte? Tanuma isinii himamte isiniin adda isinii baasa hanga ta'eetu. Qabxii 20 jira gurguddoon isiidha. Achi jalallee ni jirti dambiin qajeelfamni garaagaraa baay'ina kan dhaloonni Oromoodhaa qabu, kan Oromoon qabu, kan gadaan Oromoodhaa qabu. Galma guddaa jedhan, galma abbaa Oromoo jedhan. Akkuma mana masjiidaa jiru, akkuma beeta kiristaana jiru, galmi abbaa Oromootii fi manni maqaa dhale lamaan san obbolaa jechuu hiriya. Hiriyaan beekamu nama? Afaan kiyya kana beektu seettu. Amma isinii galaasina. Waaqeffataa ta'uun if ta'uudhaan akka jennee lakkoofnaa if ta'uun heera uumaati. Waaqeffataa waaqa isaa kamilla? Waaqeffataan dhala namaa hoo kamilla? Waaqeffataan fi waan jiraallee ni beekamile. Ittiin bulmaanni waaqeffataa heera gadaa Oromooti. 30 uumaan ba'a. Yakka waaqa lafaa. Heera abbaa gadaa. Eeggata ilbuu abbaa gadaa. Yookaan safuu abbaa gadaa jedhama. Raaga abbaa gadaa. Sailan addunyaa. Sailan eebbaa. Sailan abaarsaa. Sailan diinoo. Walqixxummaa dhiiraa fi dubartii. Yakka fooyyessaa diinagdee. Yakka malkaa lagaa. Yakka dirree tikaa. Yakka dhaddacha Oromoo. 20 jiraamile. Achi keessatti tan qarxaa tanaa qabannee dhiyaanne. 20 sana otoo hin ta'in 21ffatti yoo tarkaanfannellee tanuma hin sodaachifne. Achi jirti. Isiin kamanneen biraatti bulaalan ajaa'iba. Uummanni Oromoodha immoo warra Arabaatitti dhufee jechuudha. Sheekallee niin tahaa jechuudha. Akka sheeka tokkootti immoo odoo waaqiyya keessaa dhabeetiin biraa deeme malee sheekaa jechuudha. Mana san keessaa waan iyyaniin dhabee jechuudha waa warra Israa'el taate malee. Saniifuu maal jaansi fakkaata? Uummanni Oromoodhaa sagantaan isaan qaban sagantaa waa'ee dhala namaati. Dhala namaa waan beekaniif achi gubbaa dhaabbatanii qajeelfama bareedaa dubbatuu jechuudha. Isaan immoo kan hin keessaa hin dhabeetanii uummata Oromoo biratti taniin duraan baradhe achi hoggaan qabu. Wal fuudhuun ni jirtii mitiire nama dhalata. Ni fuudha jennaan ta bifa afur qabdu laalladhu jedhan. Bifa afur jedhan. Ta bifa afur qabdu. Abboota bifa afur qabdu hunda akka jennaan gaatanii kan duraan bare garana jirtu beekta ammaati. Kaniin bareen garaa qaba. Ta bifa afur qabdu jennaan ta diin beektuu jedhan barattu. Ta horii qabdu jedhan. Lama. Ta akkaan bareedduutii jedhan. Ta afurattu akka warri isaanii gaggaarii warri nagaya qabuu jedhan. Ta warri dhukkuba hin qabne gaa abaarsa afaan qabne jechuu isaaniiti. Ta bifa afur qabdu tana laalladhuu jedhan. Meeshaa kanarraa haftee hoo qabdaatidha. Kan keessaa dhabeetiin biraa deeme jiru hin baane. Achi hogguuniif hin laalu. Sanuma keessaa kanuma diin beektu. Keessaa fukku jedhanii sadeessanillee darbanii jechuudha. Keessaa huta diin beektu fudhuu isiifu. Diin jechuun barnoota Qur'aana Rabbii kan jedhamu sana. Ka Rabbii san yoonii fi ka namuma afuran san beeku ta'e ka warra abbaa Oromoo akkasii miti jeetiin dhiisee biraa deemee jechuudha. Ka warra abbaa Oromoo waa'ee dhala namaa waan beeku ilma tokko naafaas ta'ee bal'aa ta'ee intala takka naafaas bal'aas ta'anii ka ija hin qabne ta garaan isii fayyaa, ka miila hin qabne ta garaan fayyaa, gurbaallee akkasumatti dhiira hin jenne dhalaan hin jenne odoo nama addan fuudhin dhala namaa waan ta'eef naafaa bal'aa jedhanii wal fuudhanii jechuudha. Bal'aan fuudhu baay'ee asii akeekkadhaa. Isa fayyaatiitu isii bal'aa san fuudhee eeggannoo itti godhaa jechuudha garaa isii keessa. Garaan isii fayyaa qabaatiidha. Yoo jaarsa argatte intaltii miire. Ilmoon isiin dhaltu san fayyittii miire. Eeggannoo odoo fayyittiin odoo naafni teessu uummanni Oromoo fayyittiin heerumsiisuu jechuudha. Naafa san nama guyyaan qabee itti heerumsiiseeti garaa isii keessaa eeggannoo barbaadaa fi jedhe. Garaa isii keessaa. Ni beekanii ilmaan akkaan jiru kana beektu. Garaa keessaa eeggannoo akka argattu jechuun akka dhaltuu jechuudha. Garaa fayyaa waan qabuuf ni geessi ni Ilmoon isa yoggaa geesse waggaa 6 geennaan 7ffaa ta harka ta miila qabne waa fiddee miila taate ta ija hin qabne hoore harka qabdee bobbaaftee jechuun ilmoon sun. Garaa isii keessaa baasanii akka ergattu taasisanii jechuun uummanni Oromoo. Ta keessa laalladhu jiru sagantaa warra ambaasanitti argeetiin keenya san kan hin fakkaattu moo keenya sun irra wayya jedhee qanii silaa sheeqate waaqeffata deebi'ee jechuudha. Waan ofiitiitu waan hambaa gaariillee yoo ta'e hamtuullee yoo taate waan ofiitiitu irra gaariidha jechuuf hin jira. Saniifuu jechi waaqeffannaan amantiin harka waaqeffataan irra wal ga'e kun durii jedhamu yaadannoo warra abbaa Oromoodhaa tun duritti immoo si har'a jiru kanaa kaatee dhuftee durii jirtii jechuudha. Gaafa abbaa Oromoodhaa akkuma Arabni gaafa mooyuuta jedhee wadaa jedhee hunda isaanii yaadatee Ibraahim fa'a. Ibraahim jaarsuma Arabaa kan jiru bakka abbaa Oromootii bara. Ka Oromtichi ilmaan horii irraa hongalee namni maqaa isaa dhahu dhaban. Nu barsiisaniif wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin yogguu jedhu waan namaatti odoo hin ji'in waan kiyya balleesse yoo tuqellee waan kiyya balleesse maal wanni kun sirraa baddee naan jedhan waan kiyya balleesse san yoo tuqe waan namaa tuqe waan kiyya balleesse san hin tuqee mitiilee wayyaanii qabdi. Waan wanni kiyya balleesse gaariillee taatu tuqamuu qabdiillee waan namaa tuqee namtichi yoo jiraatanii dhiiqaa. Saniifuu uummanni Oromootis dhalateetuma durirraa jalqabee jiraataa ture jechuudha. Wal dhalaa ture, walirraa horamaa ture. Jireenya mataa ifii, heera ifii, aadaa ifii ittiin bulaa ture. Turanii jechuu isaanii. San hunda yoom duraa badde bara gabaabaadha abbaa 3. Egaa isin duraa badde eenyu fa'aa balleessite ni beekama mana isaanii galma uummanni Oromoo dur qabu. Garam kute. Jara hamaan dhufee mana isaanii diigee ofii ijaarrateenii jechuudha. Nuruma keenya san diiggatanii qaqalli mana lama ijaarratan. Uummata Oromoo akkuma jirutti uummanni Oromoo osoo hin ta'in Afrikaan guutuu waaqeffataa jechuudha. Aadaan alaatti dhufteetu mana lama gootee, moggaa takka kiristaana gootee, moggaa takka muslima gootee, warri muslima ta'e galma warra abbaa Oromoo diigee masjiida ijaarratee jechuudha. Warri kiristaana ta'e hoo galmuma abbaa Oromoo diiganiitti beeka kiristaana ijaarratanii jechuudha. Uummata Oromoo duraa mana diigan eessatti wal arga? Eessatti rooba keessa mana isaaniitti galuu mudatee manni namaa keessa wal gaafachuu tahaare? Hin ta'u. Manni namaa keessa wal gaafachuu hin ta'u. Ammallee ni tahaare? Ammaa hin ta'u. Saniini manatti duraa diigamee, uummanni Oromoo alaa manatti diigamee, mana namaatti galanii kaan kiristaana jedhamee, kaan muslima jedhamee, ummata Oromoo warra maqaa ifii qabu, warra aadaa ifii qabu, ta aadaan isaanii ummata addunyaatiif illee taatu, akka amma gidduu lafaa kana mudanne kana mudanii jechuu jarasan. Saniini manni duraa badee jechuu ummata Oromoo. Har'a Waaqa galanni haa ga'u. Kaaluma tanaanuu Waaqa galanni haa ga'u, dhaamsa manguddootaa kan duraaniitiinis ta'ee dhalti ija qabdus dhalattee, akkuma jirutti akka duraanii irraayis mootummaallee akka duraanii sanii miti waan ta'eef, akka amma jiru kanatti milkii as jirtu tana argannee jechuudha. Saniifuu ani mootummaa kanallee galatoonfachaa tuma. Saniifuu ammallee numa galatoonfachaa, mootummaan ta duraanii sanirraa adda waan taateef nu hayyamuun hayyama isii gubbaarraa haga federaalarraa ka'ee haga gandaatti hayyamni mootummaallee nuu kenname, manni keenya ijaaramee mana biyyaatti wal qixxaatee mul'ataa jechuu amma. Sadeen kuni wal gaheetti amantii hedduu bal'achiseeti waaqeffannaa fi musliimaa fi kiristaana ta'ee jechuu amma. Muummichi ministeeraa ka dubbate dhageenye. Raaffuudhaa miti gaafa muummichi ministeeraa dubbate. Hojii ministeerri keenya dubbate bakkaan gayuuf qophee moo qophee miti? Akkasumaalee. Wanni namni dubbadde fooni qoqqobadde. Toltuu nama hubachiisaa mire. Waan itti gammadan itti qobra. Silaa otoo waan itti gammadan ta'uu baatte anuu waan beeku. Akkatti gurraachomeetii ani araba fakkaatu kun diddiimaan kun akkuma jira jeetiin ani fiigu taajjabu jira gaa Afrikaan gurraacha. Diddiimaan kun eessaa dhufe jedhan. Gaafuma masjiida keenya diigan dhiiroo nullee diiginna. Dhuguma san nuti diimeeffatinna jarri. Saniifuu akkatti yoo qoqqoodanii waa dhagayan jechuufi mataa gubbaa dhawaame. Kanaafuu waaqeffataa ta'uu if ta'uudha jedha. If ta'uu jechuudha. Mee namni if ta'e mana namaatii maal godhate? If dhabnee mana namaa gallee miire? If ta'uu jechuun hojii qabdi. Abbaan fedhe saba fedhees ta'ee na tahiin ji'uu dhigaa uummanni Oromoo. If tahii jedhamuun tumaa'u. Ibtayaan. Qabiileen ibsadayda. Afetees ta'e ibtaydaan. Nagaa yoo jette mormiin si taati moo kam? Yoo ibtay jette hoo? Hin mormitu? Ibtayin bakkatti naqxee morman hin qabu. Akkasitti ibtahii jechuudha. Ibtahiin heera uumaatii ni heera uumaati. Waaqeffataa waaqa isaa akkan hin laalaan. Waaqeffataa waaqa isaa tokko ta'eetuma laalaa jira. Immoo biratti waaqa isaa hoggaa laalu gara biraan qabu. Waaqeffataa waaqa isaa Ifuma biratti laalaa jechuun gara biraa hin fageessu. Isa uumee isa bira jiraa mira. Waaqeffataa waaqa isaa ifuma biratti waaqa na uume jedhee beekaa jedhe. Kana dafee qaceelloo qaqqabee laalu waaqni waaquma waa hedduu na ga'uma. Waaqeffataan dhala namaati kan inni sirriitti qaqqabee laalu. Eega if ta'e bakka haamiidha. Yoo waan ta'e hoo abbaa qabeenyaatti namni if hin ta'in tokko mana bataskaanaa jira, tokko mana masjiidaa jira. Jara lamaan kana maaltu walitti fidare? Yoo mana sanii yaa'anii walitti dhufan oole akkamaa kana ta'anii jechuun kun okkotee ijaarratanii galma ijaarratanii galma waaqeffataa jedhanii Oromoo amantiin isii waaqeffannaa maaltu mul'isere galma kanaa jedhe. Yoo galmi kun jiraachuu baate eessatti yaamama? Dilli kun akkuma wali qabamanii tuma jeeqaraa turan gaa kunoo Bishooftuu waggaa meeqa Oromoonni numa ba'a. Guyyuma tokko eellee utaalee guyyuma tokko dhiichisee galaa miire. Eessa wali qabamee duuba guyyaa tokko nama da'amee galma Bishooftuu jedhanii jira. Waggaa tokko walitti dhufanii miire. Irreecha walitti dhufa namni waggaa amata keessaa waggaa tokko walitti dhufu namuma nama ni ta'ama. Nama torbaani waa'ee kutaa mana Islaamaa san keessatti hin hima. Guyyaan irraa guyyaa walitti qabaa jedhu baay'attii dhufa. Mana Islaamaa san keessatti. Hoggushan shantamee torbaan guyyaan jim'aa jennaan guyyaa jim'ataa du'a yoo taate malee amantii sanirraa hafuu hin jiru jedhe guyyaan jim'ataa. Mee namni guyyaatti hoggushan walitti qabu walitti qabeetti lallabu haa ammoo torbaan jim'aa jedhu walitti qabee achi yaasu. Mee hangam tattagaa namni nama waan namaa fudhachuu deemu hanga lakkuu gartaan maali? Mee guyyaan asirraa hafu torbaanumatti guyyaa tokko yoo walitti dhufee nama ni taataa. Namni torbaanitti guyyaa tokko walitti dhufu namummaan isaanii cimtii cimina. Saniifuu uummanni Oromoo yaadannoo warra abbaa isii uummanni isaan gabroomsitee mana duraa diige sanuu isaanirraa baranii jedhu yaadannuma sanuu. Yaadannuma sanuu duraan waan hin dandeenye sagantaa isaanii diiguu irratti waan san baranii jedhu isaanuu. وعلى آله وصحبه أجمعين كل نبي فا آلي نبي فا وصحابه جنة إجنو لويت مؤمنين مؤمنات يريد أجيت أمن يفو يفو مسلمين مسلمات ورب كثير قليل مسلم جيت لك إبراهيم كتنكا وعلى آل إبراهيم آل إبراهيم فاجرت وأزواجه beera isaanii وذرياته جولة إساني وأهل بيتي والمؤمنين warra galma isaanii walitti qabanii isinoo galma qabdanii torbaanitti galmatti walitti qabamuun waggaatti si'a lama ammasii guyyaa sadiiti gaamma ayyaanni boru. Akkuma obbo Shifarraan keessanitti kalaandarri nuu beekuu jechuun Fulbaana guyyaa 19, Amajjii guyyaa 3, jechi amma nuti irratti walitti qabamne kuni jecha uummanni Oromoo duraan qabu jechuudha. Guyyaa malka'a, guyyaa tulluu isaanii qabanii jechuudha isaan. Maqaa fi tullutti guyyaa waan jedhanii dhageenyeefi. Guyyaan malka'a hoo guyyaa kamii? Guyyaan tulluu guyyaa kamii si adda laallatu? Guyyaa lamaan san jiraachuu isaa oduun warra dabranii nuun geesseeti nuti immoo biyyaan ga'uu jirra jechuu akkuma walii galaatti. Isimaa galaa malee dubbiin. Jechi biyya nama isinii gala. Gaarii gaarii haa malee garii garii immoo ni gala. Afaan illee beekuu baatan bar namni gara nama gara kee dubbatu beekuu dandeessaa ta'e. Yoo afaan beekuu illee baatte nama waan kee dubbatu beekuu dandeessa. Isii akkasii saniifuu waaqeffataan waaqa isaa laalee, dhala namaa laalee, jiruu fi waan jiraa laalee, akkuma waliigalaattu akka namaatitti jiraate, waan yoo dubbatte nama fokkifne jechuudha. Waan yoo dubbatte nama fokkifne qabaa jechuudha akkuma waliigalaattu. Mee namtichi naafa ballaa nama garaan fayyaa haa soomanuuyiitu maal jettan? Soomana jechuun beektani. Mee ijjinuu bayyee ijaa'uu qabu namtichi. Mee naafa miilaa'uu qabu ta'a. Hoggaa soomana umrii isaa akka soomanuu ija eef gaarii. Soomana jedhanii warri muslimaa agaba'aa ture san isa naafaa, isa bal'aa kan hin danda'iniif kan murtaa'ee jechuudha. Barruu isaanii irra jiraa jechuudha. Lafa hin jiru gadi. Jechuun barnoota moo barnootaan immoo? Barnoota fakkaata? Barnoota inni? Akka sanitti gaa dubbiin dubbii keessa nama duraa seenti. Waan duraan qabnu irratti wal geenyee jechuudha. Amantiis duraanuma qabnaa jechuudha.